Tiktookii jettaan asitti utuu ati ilaaltu mucayyoo waamte jechuudha. Wala obboleessaa wala maaliin hin jiru. Gaafa sanaan soba, gaafa sana namni soba naana jedhu qorataa biloo keetta waamtee asitti. Biqiltuudhaan. Yoo siin qaalii kee guuttee an gaafa sana sobduudhaan siin jedhee bar utuu nu laallu viidiyoo bantee an bilookii yoo siin gootee. Isiin wanta jetteetti amma sila isin dhabuurra maammeeniin dhabuu jetteetti. In bilooku inuman qorataa bilookii eegasa jaallatte jennaan in bilooku du'eenuman gubadhe. Naan ibidda natti inuman bilooku jette bakka. Amma na shawwadaarte jechuudha. Akkasii. Waa miitii bilooksiti sin shawwanne hayyee waa miitii qorataa bilooki jedhime gaafa sanatti gaafatama. Biqil ah. Wanta biraa dhiisii waa gaafadheen ture bar. Waa danuu gaafadhe jennaan lakke jechuun akka isiin lakki sirrayyuu waan nama biraa sabdu wayii natti fakkaatte yaan beekta. Mucattiin qorataa qalbii keessaa qabdi. Kanaafan qorataadha hawwee mucattii beektaati. Qalbii keessa jira itti keessatti hidhamee jira sii galee. Qoratumaa dhiisii biraa deebi'ee bilookaan jirtu. Kaayyoon kee naa galeera tokkummaa rakkoon qabu. Dhiisi kaayyoon koo kun dhagee. Kaayyoon koo sii galeera yoo ta'e mee waa miti qorataa bilooki jedhi gaafa sana sobduu naan jedhi. Uff, kunoo gaa biqiltuu akkuma dhaggeeffatte la waa tokko waanan. Laa ilaa illallah na dhaggeeffachiisaa jira bar. Nan salphadhe ka nan bade ka. Wallaahi lubbuu kottu kunoo an dhaqaa dhaqee mataan na naanna'eera an bakka kunoo akkuma dhagge. Mana koo banadheen banadheen jira gadi darbi tokkummaa. Tole tole hayyee. Ani hojiin qaba. Hayyee an gadan bu'a. Ani hojiin qaba nan ba'a. Ilaa wanna sitti himu tokko boodumaa kun. Dubbiin koo ka soba ta'u yoo qorataa utuu si agarsiiftu bilookiitti shaddadde qofa. Dubbiin koo ka soba ta'u. Utuu ati ilaaltu. Sii galee? Dubbiin koo ka soba ta'u yoo qorataan bilookame qofa. Amma walumaa gala siin qorataan bilooktuudhaati. Hin bilooktu dhibbaa dhibba namanee beeka waan an ta'eef bar. Yoo dhugumaa si jaallatti ta'e waan ati jette gootu siina bultu qorataa bilookee gootu. Gaafa sanaan sobduu. Ijoollee warra amma jirtan ani immoo hojiirra hin jira innaa isin qorataa bilook gootan waraabdan yookaan iskiriinshaati gootan yookaan. Isi jamaa bara nan gubadhe bar qorataan obboleessa kooti naan jetti yoon bilookii godhe deema amma taan nan Akkamitti obboleessa jennaan fudhattate dhiirri obboleessa jira durbaa durba obboleessa hin qabdu kan waliin dhalatte malee ati mataan kee nagaadhaa akkamitti yaaddate. Tokkuma nagaatti bakka mataa nan naanna'eera. Ilaa kadhumaa sitti hima. Kadhumaa. Ayyee. Ilaa wannan ila tokkummaan kun hin soba ka jettu yoo qorataan masanjarri isaa teelegiraamiin isaa tiiktookiin isaa si biratti bilookame an gangaladheen lafa eenyu kanarra awwaara kana keessa gangaladheen maamme dhiifama natu sobe siin jedha oonni bilookame ta'e oonni bilookameera ta'e sii galee garuu utuu hin bilookamin utuu sin bilookeeraan afaanii miti viidiyoo bantee akkasitti qaa gootee bilbila lama qabdi nan beeka Anuma bilookii qaccitti goote. Ee utuu ati ilaaltu kana yoo goote natu balleesse nasitti gaafatama. Kana amma hin godhinitti garuu dhaabbadanii shawwadamaa jirtaa itti fufii na kanaaf hojiirra hin jiraatti erga dhootiin laayivii seente yalla. Wanti rakkoo. Ati guyyaarraa akkam kiiloo 10 10 qannasu barbaaddamu qoy ofii fuudhume kiiloo 10 10 akkam qannasu barbaaddaa? Maami ati amma dhagge rakkoon kee maa inni beekta? Haasaa namaa dhageessa, haasaa namaan dhaga'u. Wallaa elaa kun uummata kana gaafadhu. Sila maal naa jedhe tokkummaan? Maameen sin jaallatu jaalallee qaba. Yoo barbaadde jaalallee isaa si sana siifan fide jennaan fidi gaafa ijaan na agarsiiste ana maammee teessiftee jaalallee isaa sana fiddee wal bira keessee jette maammeen dhufe amane gizee sana sin amana jedheen ofirraan ari'adhe. Haasaa maammeen dhagawan asiin fuudhen asiin gannaqa. Ati garuu waan haasaa dhageessuuf taa'e sitti guutaa oole maammee tokkummaanii. Bar. Bara amma guutumaan guututti dhiisii fi keessaa ba'i naan jedhee bar isiin kan qorataatii dhiisii keessaa ba'ii naan jedhee kunoo uummata irratti. Habiibi, ati sana tokkummaa jechuun seexanaa bar. Ibliisa lammaffaa ibli jechuun seexana foon uffatee deemaa jiru beekta miti? Isa tokkummaa jechuun. የሰው ስጋ ለብሶ Amma ነው eda የሚሄደው። wayyaa'een eda wayyaa'een amma qalbii nagaan bule laati akkas jetteenaan qalbii nagaa garaa fayyaa rafaan bule ammas dhufee itti naa dabalee. ወይኔ ማሚ አዝናለሁ፣ የምር አዝናለሁ፣ ወላሂ አዝናለሁ። Amma yoomitti haasaa nama teenne wal lollaanii እስከ መቼ ነው? Jecha namaatiin jiru kee jiraattaati mami. Hin jiraadhu wallaahi dhuguma dhugaa keeti. Qorataan seexan Wallahi dhuguma. ati koo bar guyyaa guyyaadha ilaa ilmi namaa waliin nuuf taa'u bar guyyaa guyyaadhaan jecha namaa dhageessee aarta taanaan ati gaafa torbee tokko huccuu baasta. Akka koo ta'e an sila mucaan jaalallee qabaa jaartii qabaa fuudhee qabaa wajjin jiraata nama sagal sabni sagalii wajjin oola suuraa wanti inni natti hin himin hin jiru. Amma gashi Family koo gaafachuu dandeessa. Inni amma alsama eega akkas ta'e bakka tokkummaadhuma bilooka goonu ishiin hafati. Qorataan obboleessa keeti qorataan haa ta'u tokkummaadhuma bilooka goonu tokkummaa nu diigaadha. Okay. Walii galla kanarratti. Ammatu arginu godhi anis amman godha. Wallaahi ilkariim wallaahi billaahi. Tokkummaan na Amma diigaadha. dhaqee bilookii. Silma messenger isaa malee wanti hin qabu hin jiru. Inni qorataa bilooksis yookiin sin jaallattu naan jedhee naafati immoo kottu sima biyya arguu kunoo isa bilooka goonu kunoo. Akkasii Biyya irratti godhi ishee amma osoo biyya arguu. Qorataadhuma maannoo kanumaan booda intinaa beekuu hin qabnu tokkummaan nu diigaara waan hin taane waan baay'ee natti taasisee mataan. Kunoo jira family koo gaafadhu waan inni guyyaa naan jedhaa oole maamme. Mee deemaatii waan sila qorata tokkummaan naan jedhaa oole maammeetti himaa. Mataan biyya dhaqaa dhaqee. Miskiina koo nu maammisa. Lubbuu mana hidhaa keetii galteettaa hafuura fudhattee Yaa haara galteettaa mana dhadhaa. Tokkummaa biloo godhan waan biraan barbaadu tokkummaa. My darling. Dhaggeeffadhu shibiqoo. Okay. Biqiltuu. Wayyee. Jaallatamtuu kiyya filatamtuu intalaa osoon hin dubbatin yaadni koo. Jaallatamtuu tiyya filatamtuu intalaa osootiin dubbatin yaadni kee naaf gala. Waan hunda caalchiftee na jaallatta beekaa. Anis kanaafan akka killeetti si eega. Si dhabeen jiraadhu jireenya lafarraa jaalaluma keetu na baase namarraa. Sin sobu si sobuun maal naaf qaba bu'aa. Sin sobu si sobuun maal naaf qaba bu'aa. Si dhabuun danda'u si dhabnaan nan du'a. Wajjin dabarsine rakkinaa fi wajjin na qabaa wajjin dabarsina bal'inaa fi rakkoo qadaan keenya ga'us qabriin keenya tokko malee addan baanee hin jiraannu biqoo anarraa fagaattee nama raachiin diqqoo. Eeguman si argadhee jiruun koo naaf sirratee. Eeguman si argadhee jiruun koo naaf sirratee ati dhufnaan naaf guutee kan dur narraa irrate. Gammachuun mana kiyyaa si malee hin jirtu beeki kanaaf jette jettee namaarraa of eegi. Si malee jiraachuun naaf du'a du'a caalu. Kanumaafan si malee shamara biraan laalu. Wanti ati hubattus Wantati wantati naaf hubattus si malee naman baru waanan akkaan si jaalluuf sittan hinaafa garuu. Kanaaf hinaaffaa kiyya hammeenyatti ilaaltee akka of jalaan diigne mana hanga ammaatti ijaarte. Dagalee jiruu kiyyaa wantan sitti dhaammadhu biqiltuu koo biqiltuu koo shakkii koo wajjiniin na jaalladhu. Irra sii deebi'uu? Ee wallaahi daggamallee baay'ee das na jedhe. Eshi biqiltu koo. Wayyee koo. Jaallatamtuu kiyya filatamtuu intalaa osootin dubbatin yaanni kee naaf gala waan hunda caalchiftee na jaallatta beeka anis kanaafan akka killeetti si eega si dhabeen jiraadhu jireenya lafarraa jaalaluma keetu na baase namarraa Sin sobu si sobuun maal naaf qaba bu'aa Si dhabuun danda'u si dhabnaan nan du'a Wajjin dabarsine rakkinaa fi Wajjin dabarsina bal'inaa fi rakkoo Qadaan keenya garuu qabriin keenya tokko Malee addaan baanee hin jiraannu biqoo Anarraa fagaattee nan maraachiin diqqoo Eeguman si argadhee jiruun koo naaf sirrate Eeguman si argadhee jiruun koo naaf sirrate Ati dhufnaan Eeguman si argadhee jiruun koo naaf sirrate Ati dhufnaan naaf guutem kan dur narraa irrate Gammachuun mana kiyyaa si malee hin jirtu beeki Kanaafuu jette jettee namaatirraa of eegi Gammachuun mana kiyyaa si malee hin jirtu beeki Kanaafuu jette jettee tokkummaarraa of eegi. Si malee jiraachuun naaf du'a du'a caalu Kanumaafan si malee shamara biraan laalu Wanti ati naa hubattus si malee naman baru Waanan akkaan si jaalluuf sittan hinaafa garuu Kanaaf hinaaffaa kiyya hammeenyatti ilaaltee Akka of jalaa hin diigne mana hangammaatti ijaarte Dagalee jiruu kiyyaa wantin sitti dhaammadhu Biqiltuu koo shakkii koo wajjiniin na jaalladhu. Shakkii koo wajjin na jaallattaa garuu? Dhaggeeffadhu deebii kee. Tole. Maammee. Wayyee lubbuu. Akka ati na jaallattu nan beeka maammee kiyya. Anis namnin sirra fedhu yoo jiraate harmee kiyya. Firaa fi maatii kiyya hunda jaraa caalchisee onnee kiyya tokkittii suma qofan dhaalchise. Bakka ati naaf qabdu ol Bakka ati naaf qabdu olin anis siif qaba Siif jecha maalun taha lubbuu kootuu nan dhaba Aarii fi gammachuu kees hunda isaa nan hubadha Sittin baafadhu malee galgalaa fi ganama jaalala keen gubadha Jechoota babbareedaa filattee naan dubbattee Onnee kiyya guutummaa guutuu isaatti fudhattee Jaalala ati naaf laatte jaalalaan hin kaffala Wanti ati jechuu feetu osoo ati natti hin himin fuula keerraa naaf gala. Jaalalli kee guyyaarraa keessa kiyyatti margee Si argachuu kiyyatti eebba haadha kootii akkan qabun of arge. Kanaaf jaalala kee akka hin taanetti hin hubadhu Shakkii ati na shakkitu hammeenyatti hin fudhadhu. Akka ati na shakkitu beeka yeroo hundumaa Garuu nan jaallattu osoo ta'e nan shakkitu gonkumaa. Waanuma na jaallattuuf na shakkita nan beeka Kanaafuu miira kankee yoomiyyuu siifan eega. Nama jaallattu shakkuu dhiisuun mataansaa yakka Sababnis namni nama jaallatu nama biraarraa shakka. Utuu ati nan shakkini nan jaallattun siin jedha Waan ati na shakkituuf arras boris sin fedha. Sin dagadhu maammee koo yoomillee sin yaadadha Shakkiidhuma kee wajjin haa ta'u sin jaalladha. Shakkiidhuma kee wajjin haa ta'u sin Irra naa deebi'i jaalladha. please. Takkaa akka har'aa gammadee hin beeku irra naa deebi'i biqoo. Dhugaa rabbii. Eega wal barre takkaa. Itti nuuf deebi'i laa commentiin guutuun itti nuuf deebi'edhaa jiru. Irra deebi'u? Ee itti nuuf deebi'i. Okay. Maammee. Allah. Wayyee. Akka ati na jaallattu Maammee nan kootti naa beeka galee maammee kiyya. mata duree isaa maammee lubbu mata duree isaa maammee koo eegali. Okay. Maammee koo. Wayyee koo. Akka ati na jaallattu nan beeka maammee kiyya. Anis namni sirra fedhu yoo jiraate harmee kiyya. Firaa fi maatii kiyya hunda jaraa caalchisee. Onnee kiyya tokkittii suma qofan dhaalchisee. Bakka ati naaf qabduu oliin bakka ati naaf qab sorry sorry irran deebi'aa qoy. Maammee koo. Wayyee koo. Akkati na jaallattu nan beeka maammee kiyya. Anis namni sirra jaaladhu yoo jiraate harmee kiyya. Firaa fi maatii kiyya hunda jiraa caalchisee onnee kiyya tokkittii suma qofan dhaalchise. Bakka ati naaf qabduu olin anis siif qaba siif jecha maaloon taha lubbuu kootuu nan dhaba. Aarii fi gammachuu kees hunda isaa nan hubadha sittin baafadhu malee galgalaa fi ganama jaalala keen gubadha. Jechoota babbareedaa filattee naan dubbattee onnee kiyya guutummaa guutuu isaatti fudhatte. Jaalalli ati naaf laatte jaalalaan hin kaffala. Wanti ati jechuu feetu osoo natti hin himin fuula keerraa naaf gala. Jaalalli kee guyyaarraa keessa kiyyatti margee si argachuu kiyyatti eebba haadha kootii akkan qabun of arge. Kanaaf jaalala kee akka hin taanettu hubadhu, shakkii ati na shakkitus hammeenyatti hin fudhadhu. Akka ati na shakkitu beeka yeroo hundumaa, garuu nan jaallattu osoo ta'e nan shakkitu gonkumaa. Waanuma na jaallattuuf na shakkita nan beeka, kanaafuu miira kan kee yoomiyyuu siifan eega. Nama jaallatu shakkuu dhiisuun mataansaa yakka, sababnis namni nama jaallatu nama biraarraa shakka. Utuu ati nan shakkine nan jaallattuun siin jedha, waan ati na shakkituuf har'as boris sin fedha. Sin dagadhu maammee koo yoomillee sin yaadadha, shakkiidhuma kee wajjin haa ta'u sin jaaladha, shakkiidhuma kee wajjin haa ta'u sin jaaladha. Maal siin jedhu garuu? Waan feete. King boy. Guys, shakkiidhumti maqaa mataan isaa jaalala akka ta'e beektu miti garuu. Shakkiidhuma koo kana jaalalatti na hubachuu keetiif baay'ee galatoom. Haasaa namaa dhaga'uu kiyyas, shakkii kiyyas waanuman si jaaladhuuf akka ta'e hubattee akkana naan jechuu keef baay'ee galatoomi. Dhugaa siidaa yoomillee hin banne ani. Beektaa an si himaa jira. Wayitan si ilaalu ati anaaf mastaawotii kooti. Si keessattin of arga. Wayita na bira hin jirre immoo. Utuu kana naan jedhiniyyuu maradhe kana naan jetteettuu na maratti ni kaa. Ani akka fayyitu malee akka maraattu hin fedhu. Jechoota babbareedaa kanaa fayyadamtee. Jechuun ilaal dhugaadhuma jirtun dubbadha beektaa uuma keessa kiyya. Tole lubbuu. Bagan si argadhe garuu. Anis si argachuu kiyyattin eebba haadha kiyyaa kan qabun bare. Oo. Akkasitti yeroo walii gallu natti tola beektaa. Gizee Walaloon kee har'aa baay'ee itti toleera. Faamiliin kiyya irra deebi irra ha deebitu irra ha deebitu silaa na jala dhuftee ilaalte. Rakkoo qabu walaloo amma laal dhaqeen bifa sagaleetiin viidiyoo isaa waraabeen gadhiisaaf yoo fedhan. Anis kan na bira jirun gad lakkisa. Fuula Feesbuukaatiinis nin gad lakkisaafi sagalees waraabee gad lakkisaafi. Baqqa allaqa. Bakka akkasi laal. Akkasitti walii galla. Yoomuu haasaa namaan dhageessu miti. Haasaa namaa adda adda namni Haasaa nam takkaan dhaga'u keessaafuu gurbaa isii sana amma amman bilookii godhaan anuma bira taa'uu hin qabdu maan eenyu maqaan isaatu eenyuni maqaan isaa gurbaan amma ba'e. TMN jedhi tokkummaan namni maqaa tokkummaa baatee nama diigu hin jiru. Dhugaa dubbachuuf hin taane maqichi sarraa hin taane. Maqaa biraa godhatu. Qoy biloogii irra dhaabuun qabaan.